Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu hordofto ta channel YouTube Abdul Ab. Barno ta halam barbaachi sa ta'e takka. Isini ka badde rufen jira akas wana mota baye tu naga fata turani. Channel YouTube namarra bitu rakina ka ba. Kajad ufi erge irra binne kane mal sirre suq amna kajadu. Ballinan walin ila laja tura. Kesatu yero kana subscribe saati YouTube gutta te namota baye gurgura jiru jollen baye nis bitata jiru. Huggari ni mo gurgurani kani irra de fata jiru. Kana jechun erga channeli YouTube sana namatti gurgurani kahani mallaqa fudatani kahani password erra jijiru dan namota debi fata jirantu jiru video kun kanafise debi isini iftaha jechura namoni channeli kana faharata tan subscribe gochun akasuma share hiriyota ke sanif gochudan hagadu warnota kanatti turti gari tartiban sirriti walin ilalla namni tokko erga channeli YouTube nama irrabite settingi bilbilai sarra galudan inni jalqaba fi tokko fan accounti rasede emaili Bita sana yokani mo YouTube bita tesana namarra bita sana ada county tu kurang Google irra sede YouTube channeli bita sana bilbila isa irratti galchu qaba jechura tartibni inni jalqaba inni gochu qabu akuma Google irra sene sana boda email or form bakka jedu kana irratti email bita sana yokani mo email YouTube namarra bita sana bakka email or phone number jedu kana irratti galchu dan password kennamef email kennamef raggalfate Gara bilbila isarati dabar fachu kabaja chur erga emaili dabar fate kae nekisti gora sana mboda password di gafatani password di iti gutate gara bilbila ofi irati dabar fataja chur tartimni ini jal kaba kan namni takka namarabite gochu kabu ini lamafa asuma settingi irra google irra senudan google kajaru irra sede email insun gubba kana jira chu kaba google irra erga sene boda email in haran ini namarabite as jira chu kaba Yo hinjiranne iya sana tukuran emaili isahara sana kanama rabite filacuran irregal fata sana boda manager Google account kajedu iratuke mata dure security jedu jala demudan wan inni sirre suqabu gurgudda sadi afur walin ilalla mata dure security jedu kana jala gala sana boda ga erga security jala gale boda inni tokofani fi inni guddan two step verification yo ofi yo oni tes irratu qudan irrajijiru two step verification kajeru kanarra irratu qata chrome yo kanimo ag one barbade filate just once kajerun garafula duradema password email chaga fata anjechuda mali fi two step verification lakobsa jijiru dema jira one tf password asiratti galchudan sign in yo kanimo next to qudan garafula dura adema step inni lamafa inni gochu qabu Yeroti kosi gadi ufu yola kosi bilbila bakka kana jirate iya fule dura isa jurusana irra tukudan lakobsa bilbila durana irratti gutame jurusana irra hakudan yokan immo mallatton dileti lakobsi cha fule dura jira mallatto dileti kana tukudan lakobsa sana irra balle sa jechura erga sana irra dilet gode kae add another phone number kajadu kunis jala isa jira kana fayyadamudan lakobsa bilbila kammata ofi kannama sana irra dilet gode kammata ofi itti gutu qaba jechuda jalqaba ega lakobsa achirajiru dileti tuqudan mallatto dileti kana tuqudan dilet goda ada naza phone number bakka jedu kana tuqudan lakobsa haras itti galfachu dandaha jechuda kana jechu lakobsa mata ofi lakobsa bilbila kammata ofi bakka kana ti gutachudan text message kajeru jira next itu itani kodi isini erga lakobsa irratti jijjirtu hala salpata hen Inni lamafa Google numa ke sa suma mata dure security jala recovery phone number jere lakobsi asjira recovery karas erra tukudan isas lakobsa bilbila ka achira jurusana erra haitani lakobsa hara itti gutattu jechura recovery phone kajadu kana erra sentu jechura password singafata password itti guttani next tuku next yero sentu itan garafula dura isingesa lakobsa bilbila hala kana ni sidifida yo fetan dileti rage gotu yo fetan mallatto qalama tu qudan lakobsa achira jiru irra haitani lakobsa hara lakobsa bilbila kesan irratti barreffatu jettura irratti katabat ala babi yajirtani achi filachuran lakobsa sana itti guttani lakobsa kamata kesani kanama sana irra haqudan kesan erga itti guttani boda update injala jiraga update gotu kodi gara bilbila kesani itti sinerga kodi sana itti guttachudan lakobsa kesan bakka buufattu jechuudha yoka irra dileti gotu sanan boda inni ittanuga ammas dubatti debiudan gara google yoka ni mo settingi kesa google kes galtari gara mata dure security demudan recovery email
recovery phone number lakkoofsa bilbila erga jijjiirtani recovery email emaili yo irra qabaate namni sun isa rastu kudan inille password yo singafate password itti guttani next gochuudan emaili duran achirra jiru sana irra hagtani emaili kabira jechuudha emaili ka originala osontane emaili bira lammaffa asirratti katabachuudan kan nama sana irra balleessitani next godhattu emaili sanarratti koodiin sini dhufa sanalle haala kanan emaili sana irra balleessitani itti jijjiirrattu jechuudha inni kaaniga achuma mata duree security jala your device jedhe bilbila nama irratti login godhee jira manage all device ka jedhu kana tuquudhaan jechuudha ka jala isaa jiru tuquudhaan bilbila nama isa sana ilaaltani biyyaaf maqaa bilbila asisiniif kaa bilbila nama sana biyya isaa akkasuma maqaa bilbila isaa ilaaluudhaan yoo bilbila keessan hin taane xiyya fuula dura isaa jiru tuuxanii yookaan immoo irra tuquudhaan yookaan tuqaa sadan fuula dura jiru tuquudhaan yeroo isin irra tuuxan sign out ka jedhu isinii fida sign out ka jedhu tuquudhaan nama sana iimeelii sanarraa baaftu jechuudha iimeeliin sun nama sanarkaa bahee jechuudha lakkoofsa jijjiirtanii iimeelii jijjiirtanii two step verification lakkoofsi jijjiirame nama sana irraa remove gootu jechuudha kana jechuun iimeelichi bilbila keessan irra qofa tahaa jechuudha ka eeyyama kennus kanaan booda isinii malee nama sanaa miti jechuudha kana jechuun egaa isteeppii arfan kanaan qajeelchuun dirqamaa jechuudha inni jalqabaa two step verification irra tuquudhaan lakkoofsa bilbila itti jijjiiru mata duree seekuriitii jedhu jalaa jechuudha mata duree seekuriitii jedhu jalaa two step verification tuqtanii lakkoofsa bilbilaa isaa irraa baaftanii keessan itti guuttachuu inni lammaffaan achuma seekuriitii jala recovery phone number lakkoofsa bilbila ka isaa irraa baasuudhaan keessan itti guutu emaili recovery emaili ka isaa irraa baaftanii keessan itti guutu emaili bira kan mataa keessanii ka bilbila irraa qabdan itti guutu lakkoofsa bilbila irraa baaftu emaili irraa baaftu inni itti aanu bilbila isaa ofirraa baasu manage all device ka jedhu tuquudhaan bilbila isaa remove irraa gochuu kana jechuun emailiin sun guutummaan guutuutti harka isaarraa baheeraa jechuudha yoo barbaachisaa ta'e mata dureeuma seekuriitii jalaa paaswoordi ka jedhu tuquudhaan paaswoordis irraa jijjiirtu jechuudha kanaan booda namni sun eeyyama bilbila irraa kennuu hin danda'u riikoovarii irraa jijjiirtan iimeelii irraa jijjiirtan barnoonni isaa bal'inaan chaanaalii kiyya jala inni jira barnoonni akkaataa waa hunda irraa itti jijjiiran pileeylistii jala seenuudhaan barnoota iimeelii jedhee jira barnoota iimeelii kana irra seentanii barnoota adda addaa sirriitti argachuu dandeessu nama iimeelii keessan isin wajjin fayyadamaa jiru haala kamiin akka irra riimuuf gochuu itti dandeessan akkasuma barnootan amma gabaabinaan isinitti agarsiisee ka'e akkaataa lakkoofsaa fi riikoovarii iimeelii haala kamiin akka iimeelii keenyarraa itti jijjiiruu dandeenyu bal'inaan sirriitti viidiyoon isaa chaanalii dhuma kiyya jala bal'inaan argachuu dandeessu akkasuma paaswoordii jijjiiruu barbaannaan akkaataa paaswoordii iimeelii itti jijjiiran yoo dagattanii jiraattanis akkasuma akkamitti akka paaswoordii iimeelii irraa jijjiiru ka jedhuufi dhimma iimeeliidhaan walqabate mara pileeylistii barnoota iimeelii jala bal'inaan argachuu qabdu namni tokko yuutuubii chaanaalii nama irraa bituun waan akka rakkina hin qabu garuu isteeppii kana hordofee dirqama two step verification recovery irraa jijjiiruu qabaa jechuudha sanaan ala carraan namni sun iimeelii sana yookaan yuutuubii sana deeffachuu guddaa tahaa isiniin jedha barnoonni keenyas kana fakkaata haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.